Maal jettee mee? Hawaasaa yoo qayyaa bineentii san hin qabdu maal irraa? Yaa bineentii abbaan qabu bar seene bar. Maal ta'e? Hidhame kaa. Hidhame? Eewwa. Du'a maal qamaanaa miti yoo qamaatuma ofirraa dhiifnee ol godhannee tattaa'urra jira kan bineentii malee akkamitti jimaanuu tola. Sa'a ammaa tana bineentii waliin gaafatanii bar. Ammaan tana yoo qabaatte nu Shakkan isheeti. qabu kun aanuu si jaaraan dhugaa bar. Bakka sijaaruma tana mee irraa Shidadhu. sijaaruma tana bakka. Tawakkaltu jee isumatti qabi isii si fakkaatti isiin. Awoo tun haara naman baaftu barsan malee. Mee anuma taatu bakka. Saniin deddeem taate yeroo mara. San malee dhiigni ni hin dalagu boo fatara osoo hin fatariin itti qabna. Okay San akkas malee paawarri qayyinni sin jiru. nuti jechuu kaa beektee warri dallaalaa kuufisee gurgurru isii if bira dabarsina malee hin fayyadamu si malee. Amma sirraa hin harkadha jeetiin bar qaama qalbiidhaan niyyaa tiyya sirra deebisee dhufe. Yaa boo. Giseen dhabu kana akkamiin hanqamta akka qalbii na cabsite. Yaa boo waa hunda isii hojii olii hiitee deemtaan saati. Silaa Jaartis gisee hojii yoo raftuu. akkasuma kaa san malee Hojii san malee san malee hin ta'u. Wallahi. Awoo kiyyaan kun dhufe irraan dhabnu saamee qoyise. Oguyyuu garraa hin harkadhaati irraa Mee gaafa irraan dhabu. Roomaa kun hin jirtu. Awoo saahibi awoo baga dhufte awoo na furte way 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 na furte wala. Jirta awoo suma awoo naa qalbii si qabu dhufte immoo. Maal qalbii na qabda? Awoo bar si agarraan bakka furame jeetiin duraan kana gaafadhee irraa dhabe beekte. Innumaa si agarraan bakka waan keenya san kaa sirraan dhabu jeetii. Maal? Ni beekta bafu goona jeetiin haara kana. Kunis laal. Faashinni Maali? sana goofoo manni hidha jira sanii jennee. Waan akkanaa kanarraa dhiisi. Yeraan natti na qaarini. Ifiifuu asirraan dhabu jechaatiin dhufe achi gisee fuula kee argu. Ganamaan dhooytee jirtaan isa. Maaliin dhawa dhabe kana isarraa hin fuudha jeetiin callaa xiqqoo takkallee fidadhee dhufe irraa hin fuudhee itti qamaa jee. Isa bira ijoollee ergeetuu dhabeetiin jira isarraati. Amma dubbii dhaabi ta dhooytellee taatu gaabaa si gaadhisollee taatu. Oo silaan qabaadheen kana gaafadhaa dhufee sila ammaa si agarraan barboo harkadhe jeetiin gammadee saffi jee. Mucaa qorqodaadhaa barate ilkee arbaatii barroonni keessa harkaan boomi. Wayi si fakkaata kaasan wal dhoorkanna waan biroollee wal dhoorkanna. Boo kasi dura jiru waa takka agarre namtichi bara jiru isin hin deebar hidha jiraan sun hin jennu. Dhugumaan hidhame. Eeqa Eenyu qabsiisee hoo? eenyu qabsee zaman ammaa kana namni hin qabamne ni jira. Waan irra qabu hin beeknu kan nuti waanuma san irra bineentii irra hidhan jennee deemna malee waa bineentii miti dubbini. Amata qabamin ajaa'iba. Nyaata as baasa kaasa xiqqisoo tokko illee taatu. Saboo ifiifu guyyaa afur hin dhuyne guyyaa afur hin dhuyne ani maa bar gisee ammaan tana isin wajji taa'uu na jibbisiisteetiin jimmummaan kun toluu didee deemuu deema ofirraa. Xiqqoo ofin isin bira taa'u jira malee. Yaa abbaa hidhaadha. Abbaa hidhaadha. Kai kai duuba deemuu. Silaa yoo. Waa zaman. Ammaa tana waan qabdi jechuudha. Wayyoon qabaadheen dhufee asii nakkannaa jee isin gaafadha. Yaa boo ati ta bineentii si boochisa. Nuti immoo wanni nu boochisu ni beekta akkamitti jiraanna. Jiruma tana akkamitti jiraanna jiraa jira. Ati saniin jiraatta saniif tana jetta. Yoo inni sitti hin finne eessa argatta? Affidee gurguruu qofa dalagaan tiyya malee hin fayyadamu. Waan hin fayyadamneef asitti mul'ata. Bakka hajinaa kunuu afiif haraadhaan Boo amma mataa nu nyaatini kamitti kan yoo qabaatte yoo kan kennu baate. Yoo kunoo sijaaraan qaba. Samboon maal naa goote ani. Shidadhu. Kan irraa deemi yoo qabaanne. Wayi bakka ani Maal duraan nama siftoo? bakka duraan gaa duba wajjuma na kan ni Haa tayyee. kan irraa deemi boo. Naan bistayyee bakka asirraa ka'ee uwwis. Wanni kee ilkee arbaati barsaa harkaan argamu. Boo an san hin diduun jee yoo ta'u si boo hayi nu baay'ee. ni uffata bar gisee dhugu qusata. Deemnu Sadaa kam sadaa atis ganaa si biraan dhufu. Aboo deemaa. Gurbuma hidhame san baasuudhaaf hunda ofirraa dhiisanii asitti afaan hin kaadduuti. Dhageessaa itti yaadnee namticha san gaayoo inni waan nuun finne uumaa takka nagarru beeyte walitti babaafnee hidhaa irraa illee ta'u maallaqa karaa maallaqatti akka jijjiiraniif haa goonu. Gargaarsi keenyaan kanuma malee sana booda haa isinii beekaati itti wal mari'adhaati wal dubbi. Yaa maal wanni inni jiru walitti baasaa maallaqa walitti buusaa baasaa jaa. Ajaa'iba. Maal namticha. Mee itti maallaqa walitti baafne isa baafna. Yaa boo ani hojii dalaguu malee natti fidee masruufa irraa fudhadhee deemuu malee yoo dhugaa taate akka isaa sana hin baasu inni achumatti hidhaa ta'u meeqa qabaa sana osoo jiruutiin namticha hashiishaan biyya balleesse baasa rabbiin bagan irraa fuudhee jiruu amma jiruu biraatiin eegalee waliin. Dhugaa keetii bara. Eeguma waan tana eegallee sammuun teenya hodhu tanuu hin jiru. Garuu immoo inni bagan irraa hidhamee waan kana keessaa deebineeti nama ta'uu yaalla. Mee taphuma fidi taphuma biraa dhumnaan. Tambuma deebinaa hoo. Guyyaa abbaan kenni lamaaf sadii hin ge'u. Eessa isin gaa? Akkuma kiyyaatti silaa dallaala taatanii gurgurtanii dhuguu baattanii isiniitu jira. Mee dhiisi haadha baadha iddoo haadha jedhan isin ittiin qaba. Itti dhugu. Waan kana keessa seenuu ammoo. Ana ammoo hanga duraa namtichi gaa dalagaa keessa galee asirraa Jabuutii asirraa Soomaaliyaa ergate moqqam har'a rabbi isa qabee mire Na'am. waan na bira jiru waan qabu qabu. Maallaqa xixiqqaa bu'aa qarshii 100,000 yoo na bira jira. Maallaqa kana hojii biraatti eegalee hojii biraatti eegalee malee namticha kana lafaa si jechaa oolu malan ta'uu baatu. Maaltu siingeen baasiniin siingee kun biyya karaabaayi. Bar warra dhugu bar warri nu baasaa namticha kana jiru. Warra Inuu isaanuu achi keessatti ida'uudhaan Eeqa. hidhuudha isaanuu. Antiyyaa taatu amma boodaan sirraa'e ittiin deebi'u tamboo sanallee fedhu kan. Duuba gaammaan tana baran fedha dhiisa waayyuutu ni dhahabu. Ammoo Amma dhiistee balbala ammaan dhiisii jettee mana yoo dhiistee bara ammarraan eegalee Ammarraa eegalee dhiistee. Gisee gisee ni dhufu taasise amma. Waan hundaa waan ittiin dhawuti. Amma dhiise jeetuma amma dhiise jettee waan biraa jettee. Amma dhiisuun kun bara anaaf akka nama amata takka guutuu dhiisee. Amma zaata qabu dhiisuu qabu. Sanuma waan biraa amala godhadhu mee. Amala maal se? Amala dhiise waayyuu dhiise. Bara duuba akka akkasiiti an Amala irraa qabda bara waa hunda dhiisuu hin danda'u jetta siyyaaraa waan bineensi si eege dhiifte. Dhiisi yaa waan dhalaa tanaas dhiisi ammaa fuudhii ta'e qabaan hin dandeessu. Saboo maal akka sheeka sheekaa si godha wal beeknaan. Waa Ara dubbifadhaa dhaabbulee. Amala irraa qabdaati. Gaafa si qaamneessiteefu. Maal irraa feetan maal? Maaliif na qabdu? Sinnabdee meeshaati. Barni sa'aatu maali? Karaa kana gisee dabran turre uggura laasoo hin jirre hin jirre. Ati mana meeqaati wanni si dhungatanii? Mana meeqaati mana fiillaati. Viillaati? Hayyee gaafa mana viillaan Deemi. Abo Anaatu duraan waan hin fakkaanne dubbisee. si keessa gabbuu ta'ee dubbisi. Dalagaa dalagaa rabbii karaa gartee afaan jarjara afaanii. Intalti afaan oofti moo? Waa afaan oowwiti afaan keetii oowwa malee bineensi barattee asii nama wal qixxaachuu jirta. Jimaan qabaatu akka kiyyaatti sharafan. Oolmaa dhaabimee. Ma sirna akkaan. Aba ati ati ifi if qaanyeessitee nallee qaanyeessita'u. Intalti garaan oowwiste garaan hin qabbaneessaa. Hay. Mucaa. Badii tee fudhadhu moo. Meelaan mee eega kuttallee gargara gaggaltee na laalti. Si Maal laalta? si jaalattee du'a. Wayi si jaalatte amma. Deemi. Jaalalaa mi bara amma si ilaaluun si. Namu akka biyyatteeti nama sa'aa guyyaatiin akkanatti as na dhungatan malee hin dabru. Ajaa'iba. Amma balleessite ati uummata karaarraa fixu jirta. Wiliifuu waan akkanaa tanatti deebi'u kun. Laalladhu haadis nama siin Dhaabbati qataa. jira. Isa guyyuu batumaan dalagaa oola. Badi jirta badi. Dhalaa siin qataa Yaa Rabbi barbaadu. na qajeelchi dhugaasiitu. Amma miciyootan amma silaa akka namaatti itti dhiyaattee afaan bareedaa dubbistee kabajaan suma dubbistii bara. Ati akkanatti ol kaateeti Intal hin jeensan. yaa dhuydee dhufteen isaa amma waan harkana jetta malee. Akka ariifaa ariifaattiin intal jeeni intal jechumaa fi dubbii akkuma afaan na deebiste intalti. Silaa miciyootan amma akka obbalii jettee kabajaan itti dhiyaatte deebisaa ishee anillee sin deeggara turte bus. Fuulduraafuu intala dhalaatiin intal hin jedhu kam addee tiyya boontuu teenya. Yaa boontu tiyya yaa lubbuu tiyya. Ee Faarsuu qabda laal. akkas. Jalarraa gobbaa dubbatti. Afoo ol ka'ee deemee dhiifama gaafadhu ofirraa. Dhiifama gisee isin dhufte dhiifama gaafadhu. Nin gaafadha. Si galee afaan bareedaan dubbadhu ammas. Si keessaan bahu badilaa amatti akka bineensi. Ajaa'iba. Dhiisa jettee waa hunda dhiisu amma nu qaanyeessu. Anni dhiise isaan na dhiisutti deemsa. Eedhi jimaa kan nu talte amma wanni hundinuu ati numa dhiisi jimaa baa qame. Qabqa. Jimaa waan keenyoon jimaa qabe maal qabasa? Jimaa bari ittuma jirra ilaan maati. Mee ammumaan tanaa hunaa raabsi gabbaa nama. Ama yuuma. Awaash nama shoppisa. Yaanni hiriyaa nama bochiisa. Kiseen siin jiru. Namticha hidhaa jiru hin baanu beeka. Ayyee. Isaaf iyyaanne waa takka illee kana biyya balleesseef. Haa dhiisi mee. Yaa bashaanaa Gurbaa takka isa guyyuu agoobara maarree jee gandara deemu takka isa. Gurbaan dheeraan ganda kanaa takka keessa jiru. Guyyuutu dhufeetuma agoobara maarree agoobara. Nuti amma gurguddaadhaan hin deemni ciniina. Ni dhufa innis. Gurbaa dheeraa kan maal ta'a? Gurbaa dheeraa galma sabni tokko takka jira. Yaaboo dheeraa gandaa jaanii ni barisa. Dheeraa gandaati? Dheeraa gandaati. Sabti dhuftu harkaa baras dhaabbatee. Wallahi sabti dhuftu. Sabti dhuftu harka. Jimmata bira dabre moo? Jimmata bira kutee. Bakka ofirraa kan waan muudii qabannamee. Ona humna dhoole. Dhuftee abbaa amalu abbaa malaa dhuftee. Agoobara ma galmeessutti hin jiraa bar warra agoobara fudhachuu bar. Yaa mucaa kun sharriin isaa sharri seete. Mucaa tokko osoo karaa deemuuti harka isii galee mucaa koofiyyaa irraa fuudheetu muka lafa fannisee bira kutee dheerina isaa dura. Mucaan dhaabbatee ilaalee gisee asiin achi deemu booda Har'aa goobara fudhachuu. Mucuma cinaan dhufeetuma mucaan dhaabbatee moobaayila ilaalaa gabaabaa bar koofiyyaa irraa fuudheetuma fuudhee achirratti mukarra fannisa Qabachuun beektu callumattee gabbaastu dubbii. Amma sirrii goote ati Amma mucaa egaa hojiin eegalee mi'an. Hojiin maali? Isin hojii si jaaraa fi kana dhuguu dhaabeetiin hojii jalqabee mi'an. Maal feetere amma? Laal ani amma giseen jijjiirama kanarra ga'e laal. Diriirsi hundaan kaayadhee. Gar. Amma sitti tolte moo sirra kutee waan kana kakaatte? Aan tolte. Amma wanni hin jee. Akkuma waan dhufteef sujuudaan haasa'e mataan hin laaqin. Ifee booda too ammee kan irra golgee mataan hin laaqin. Pirojektiin keenya hojii agoobara mana manatti hiruudhaaf jalqabdee jiru. Agoobara kana biimbeedhaa nama ittisa waan ta'eef amma isiniin galmeessa agoobara hojiin kiyya agoobara beeku. Nama mana qabu galmeessita. Jaaraa dhugu dimaan qabu agoobaruma qofaani. Nama mana qabu galmeessa moo deemsi gaaffii isaa gaafate. Nama hundumaa kan mana qabu qofaaf kan inni. Nuti mana hin qabnu. Mana hin qabnu baatuma dura mana horu. Mucaa an saayiba keessanii isinii kana rakkoo qaba. Isin duuba nama mana qabu kennitan moo? Eenyu isaa goobara kan inni Haala galuutis kanuu jalqabnee jiru. Qilleensaan nu gubbaa fudhataa yoo nuti maal nurra kennitan? Abo hafuura nurra qabachuu jirtaate nurraa deemati nuti isin feene yaa. Wanni ana akka ilaaltu. Dhuftee nu baxaxaxini. Reefu satti taa'ee isin laalu. Reefu satti taa'ee isin laalu jira ture. Karaa galu. Nu dhorkitanii guyyuu harmarra teessanii jimaa qaba. Jaarras tuytan. Har'a wanni balaa san hin jiru. Wanni kun isiniif gaarii miti. Isin warra dhaloota yeroo barsiisuu barbaaddan waan bareedaa tokkoon dhaloota barsiisuu qabdan malee waan akkana sagantaana kanaaf dhaloota barsiisuu gonkumaa hin qabdan jechuudha. Sheekaa. Eessaa si erganati? Gorsaa sammuu teessan. Eessarraa si ergan gandarraa immoo mootummaa bira? Wanni nagarse waan keessa kiyya na dhaga'ame waan arge hanga ijoollummaa kiyya isin yaadachiisu. Aboo dalagaa bar dalagaadha nutiif bar. Obboleessa dhageeffadhu ati xiqqoo mataa jabaatte inni laaffatee jira xiqqoo. Maaliin laaffadha haasawaa wal isin dhageewwanni. Isa dura isa gorsuu kee dura ana gorse haa? Anuma fuudhiiti anarraa fudhadhaati. Ati. Booda giseen deeme isin keessa seenuu dandeessu wanni tun. If gorsaa. Nuuf kafalta ammaas teessee kayyitu. Isin warra manguddoodha nama walitti wallale wal araarsitan. Nama nama gorsuu nu amma yoo namaan gorseette nama san kafaltuuf malee gorsuu hin dandeessu bar. Sani gaa. Harnarraa deem jeen achi. If dura nu kan waan nu kan. Waan nu kan nu kan isin dhaggeeffanna. Seminaara nagarree mootummaan gisee nama walitti qabee nama gorsu. Wayi namaa kan naa bar. Kanneen dhaggeeffattan. Kanneen dhaggeeffatta malee bilaa isin abaruu irraa ka'i. Abaruu irraa ka'i qilleensa. Kan nurraa deem. An amma nin kaabarta ka'uu nan dhufe baleessa. Wanni isin godhaa jirtan kun sirrii miti if sirreessaadha. Abo numa ka'i nurraa sin dhaggeeffannu ammaa sammuurra nu teessee hafuura. Abbootii beekumsa nama barsiistu malee abbootii baalagummaa nama barsiistu hin ta'ina. Waa dubbatte waa soo duraa fittee jirta. Yaa amma si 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 amma ana takkaa namni akkana naan jeen beeku haa. Ana harkaniiti. Atiitu bakka jirtu dhaabbatee dhalaa karaa deemtu gama boodaatiin laalta. Gisee si dura deemtu fuula duraan laalta. Achirra xiqqoodha moo guddoo moo akkamii mee kaa laal kaa mee waan hin fakkaanne faa waan hin dubbattaa miiruu deem booti. Oka inurraa. Boo deem boo. Maal akka nama wanti takkatti goggoota. Kaampaasa naamusaati ati. Atuun man jiru kanuma karaa dhalaa karaa deemtu. Ati dhugaa dhugaa tasi himtu intala sanii dhugaa si hime. Inuu se harkaniiti haa nama iyyuutu dhufee natti dubbatu ani. Malee kophaa yeroon deemu namaan natti dubbata. Hedduu nama dhibdi dubbiin gurbaa kanaa ajaa'iba. Mucayyoo gorsa gorsa kannee fi kutee dhaloota dhufuuf maal dabarsitanii jee jira. Hedduu baay'ee takka. Kun mataa dhagaa kaa namtichi mataan dhagaa yoo bineentii hashisha dhiisi jaaniis dhala dabra amma. Akkamtu malaafi. Anillee jimma kiyyaan qama'aati. Innillee dhalaan karaa deemtu irraa naftu. Fuula duraan irraa naftu. Hudduu duraan irraa naftu. Ajaa'iba wallahi. Dubbii ajaa'ibaati. Hai. Namtichi reefu san meeshaa kudha san. Yaa boqottu gattaa hime. Namtichaan jaanii miti qaallichi san. Qaallichi barra hedduu beekte waan isa wallaalchise maal inni beektaa? Yaa boo hisaaba yeroo isaa malee umrii isaa malee dhalaan hashiisha waan jaa kana hin beektu. Ee jechuu dhagee. Hashiisha kana dhuga namni hashiisha dhuge laal. Ayyee. Ifis hin beeku beekte akka daa'imaa if laala. Ee dhugaa keeti. Saniifuu inni sammuu isaa ta keessaatiin si haasa'uu jira malee bar qaama isaatiin ni An hoggaa sanuu atumaan si beekaaf hin caljee kute malee silaa likki isaatiin itti hima ture. Yaa boo Garuu ammas eegaan kute booda sammuu na nyaatteetiin deebi'e akkam. Dhugaa keeti wallaahi. Beekumsa nama barsiistuu malee abbootii baalummaa nama godhu. An takkaa namni intallaan jeen beeku. Kunoo inni nu dhufe ilaala amma kaayetii beer amma dhiifama si gaafachuun mala kootu irraa siqe. Ajaa'iba qabaa inni namaatu. Dhiifama si gaafata homaa Silaa rakkatin. obboleessa kiyya dhaga'e har'a likkii naqa. Dhaggeeffadhu bee. Waliin hin finnu biyya guutuu itti dhaggeeffadhu. Dubbiin teetiifi. Fuudhuu ni danda'a bultii si fuudhee si haa Isaan odoo hin ta'in ammaan tana dhiifama na gaafachuu dhufee mi ani silaa hoggaa sanuu wajjin deebisaaf ture garuu natti ulfaate maaliif nama takka nama sira guddaa takka kabajii jiraami. Sanumaaf hin caljee dabaree garuu eegaan deeme booda mataa na nyaatte beekte amma eega akkas jettee fuumaa rakkoon qabu baay'ee. Na dubbisime. Obbolii dhiifama akka. Ayyoo maan qabu egaa badii ta'e beekte hin balleessine jiru beekte dhiifama bakka. Abo ati intala beektuuni Hin beeku. ta'u Umar Yuusufii bartaas geessisan. Intala isaati. Intala isaatii barri guddatteeti. Mee dhagaati. Intala isaati saayiba turanii bara abbaa keetii hojii saayiba Maal turanii. shakke maal shakke. Yaa moo maal shakkita gaafa dura bineentii fudhattee inni masgida nama deemu tokko ati bineentiidha karaarraa simeesse. Uumaa Wal wallaaltanii bara. Baay'ee dhaabne. Yaa moo isa kanaas irra ilaalii ni dhagaye. Inni kun isa hin fuune bara. Jaartii sin qabu hin fuune akka yoo haqa ceelu ta'e mici yoo haqa ceelu ta'e isuma tanaa siif kennuu dandeenya nuti yoo ati amala qabaattee jechuudha. Inni guddinaa fi kanaa miidhama. Ati waa tottolchuu takka geesse. A'aa uumaa kiyya kaan amma dhalaan takka dhiiraaf uumamtee bara. San dhugaadha dhagaye. Ni ni Ana yoo hiree si qoodeen fudhattu ati isa. Aa ni fudhadha hiree bakka rabbi si buusu hin beektu Eewwa. beekte garuu ganaa nama waamee eeggalu takkaan barnoota kiyya. Inninis waa hedduu eeggachuu jira. Ayi inni ganaadha. Hay hay namni waan eegganne ni jira. Dhagaye Ati immoo jaartii dhabaaf ilmoo dhabe malee silaa irra tanarra guddoo qaba. jaartii jaartii dhagisee jaan dhalaa guddoo fuudhanii jaartiidha. Eegaa dhalaan guddoodha. Himiif gaa Sheekh Mansuur. Amma maal seetan? Takanaatti dhiisaa xiyyaa fi cinqatina. Xiyyaa rabbi qaba. Amma barisaa. Amma oofii naa godheeti. Ugu takka odoo kaatee tuma karaa duraan deemtu deemtee gaariidhaan fakkaata. Ofii gadi hime. Rakkoon qabu dhiifama. Ofii ati dhungadhu ati harkasii dhungadhu. Inni isaa si dhungatu. Dhungadhu ati dhungatu garaarraa baafatu. Haya bakka. Hanganuma qalbii gammachiisa laal isa. Dhageetti bakka. Akkasii deem. Dubbii reefu hoo. Gurbaa moo? Dubbii gurbaan nu Ayya dhageetti haa. hedduu sammuun nyaatti. Akkami sammuu Akka tasaatti yeroo as deemu intalaas asitti arge. Rabbi na qajeelchuma fedheeti intalaas kaasee fideeti. Kanaafuu an arra booda Ambar siime guduraatu siime. waayyuu raawu Hin jarjarinii. waayyuutu dhiisee qaceelee kara kiyya kan duraanirra deebi'uudhaaf murteeffadheeti. Dhugaa Akkam jedha? dhugaa amma antani siidhaan wallaahi siin jaa amma mucaan reefuutis dhufu jira laal kun achi as deemami mucaa kanaa dhiifama kadhadhuuti mee namayyuu dhiifama kadhadhu qaceeluu kayaatti himu anis. Marhaba. Dhufu jiree Kun mucaan dhufeeti bakka amma rakkoon hin jirtu. Nama fudhatu takkaa miti inni. Inni moo nama maal inni maal ijoollee ganda keessaa ijoollee khayrii qabdu bar. Si galee? كيف حالك؟ السلام عليكم. ورقات أقول أنا فدري. Oo kunooti waraqaa Waraqaan ta'e. asii dhiifteeti. بقى أنا كده. Taayi taayi gaa. Maali? Taayi Haa xiqqoo si gorsina nutiisi. أه؟ Nuti si gorsina. Suma gorsinaa. Gorsa keenya ni fudhatta moo fudhatta? Ni furaadhaan gorsa nama narra guddaa tokko ni fudhadha. Okay kas eega taate. Dubbii ta'e nu hundaa waliin nu laayixeeti. Anis if keessa deebi'ee yaadee akkasi deebi'eetiin anaa yaadu jiru haa. Miciyyoon reefu inni akkasitti loleen sanis asiin dhuftee inninis nasiiba dhufee walii araarsine. Si galee saniifuu kaatis wanni ati jette dhugaa. Dubbiin tee lafa hin buune lafa irra buute takka ji. Saniifuu nuti gurra si dhaggeeffannuu san dhabnee egaa nuuf kafaltaa siin jechuu keenyaaf dhiifama nu godhiti. Amma badii isaa fudhatee jira. Anilleen gaa duraan dallaaluma hashishaati malee atiyyaan fayyadamu jimaa malee. Saniifuu kaa anilleen waan akkanaa kana ittiin deebi'u.